Kanaafuu waan jettu qabdu miti waan natti hin qabdu. Qaba malee waan jettu. Dhugaan sirraa dhagahuun biraan qabu waan hin ta'eef ka'iitiin na biraa deemi. Mooti ka'ina biraa deemi sin jechaa jira bara. Ka'ina biraa deemi mooti. Mootis tanaasaa jira bara. Ikkoo ka'iitiin na biraa deemi. Amtu waan caalin tumtuu na wajjin haasa'uu Ikkoo waan natti himtu sin qabdu fedhuma si wajjin haasa'uu sin qabu ka'ina biraa deemi. Waan natti haasoftu hin qabdu waan naasee irraan ala. Ka'i. Tole akkam jirtu hordoftoota keenya nagaa keessanii nagaa koodha kun har'a geera galanni waaqafaa ta'u dhibeen qabnu asis jecha tolaa samaas gaariis dabarsaa har'a geenyerra yaa gaara immoo kun dhufneerra waaqattaa tolu jenna yaa egaa sila dhimmi keenya kun sila waliin isaan beekamu har'asii dhimma mootii irraa waa jedhanii bilbilee baay'ee mana dubbisaa gidduu kana bilbilaa ture irraa sin kaasu bilbilaan kaastu nama tuffataa maal sin jechaa ture miseejis na barreessaa ture dhugaa dubbachuuf egaa maaliif akka na barbaadun beeku wanta ijaan argeetu sobaa ta'u wanta gurraan dhageetu sobaa ta'u tarimmoo wanta inni natti miti dhugaa ta'aa ta'u waan hin beeku qabu dhugaa dubbachuuf baay'een si barbaada dhimma cimaaf si barbaada naan jedhee dhimmi ittiin na barbaadu silaan dhumatu dhimma cimaaf na barbaada yeroo hundaayyuu garuu dhimma cimaa ta'e iyyuu argineen akka kootti har'ammoo maal gocha kan na barbaaduun beeku baay'ee marra deddeebi'ee na dhiphisee naa jechuudha kana nani bilbila sirraa kaasee tole jedheefi ammoo sin barbaada dhimma cimaa si barbaada naan jennaan hin ba'e jechuudha mana achi bakka wayiin taa'ee gaanii jira amma inni dhufutti immoo maaliif akka inni na barbaade sirraatti ilmaama jedheetanii jechuun dhimma inni na barbaaduu fi akkan ani tilmaamee ilaaletti yaa soobadha naan jechuuma dhufa waan biraan qabu dhugaa dubbatu soobadha obsee siif jedheen jechuuma dhufa silaanaaf jedheema waan hunda kan inni godhu kanaaf wanti mootii ittiin dhufaa fi jiru sumaaf jedheen naan jechuufidha waan biraaf miti sumaaf jedheen obsee kanan kana ta'e kanan akkas godhee kanan gaarabee kanan dachaawee kanan akkas ta'e kanan kana dhabee kanan kana ta'e jechuuf dhufa waan inni jedhu tilmaamuun na rakkisa jechuudha. Garummoo sakamtu soba akka ta'uuf sakam akka na hubachiisuu dhufuutu naaf hin galle wal fudhatanii mana siree deemu isaanii soba ta'e haa ta'u wal mari'achuu isaaniitti soba ta'u haa ta'u achi gaanii wal dhabuu isaaniitti soba ta'e haa ta'u hin beeku bicha jechuun kan waan karoorfatanii manaa ba'an qabu isarratti immoo gatii walii galtee dhabanii fi har'a deebisee obseef jedheen jechuu dhufa jechuudha dhimma biraan qabu dhimmi inni ittiin dhufu sobuma dhanaan jechuu dhufa kanas ta'e sanas asiinis ba'echinis ba'ee ani kanan goone sobadha obsee naan jechuu dhufa nan beeka yoo kanarra darbe immoo sitti naraaramadha yoo ija isaa soogiddan dhiqatee dhufe jechuudha sitti naraaramaa jechuu dhufa kana darbaa waan ta'u miti dhimmi inni na barbaaduuf nan beeka kanaaf anis dhimmi inni na barbaaduuf kiiloo naan kaasu waan ta'eef kana nani bilbila irraa kaasaan turree fi yaa ogaa dhimmi mootii kanarra hin dabbadee mayyaadha yookiin sitti naraarama jechuu dhufa yookiin dhimmichi sobadee na hubachiisuu dhufa jechuudha ija shawwalaan dhiqatee kanarra hin darbu dhimmi na barbaaduu fi dhimma kanarra darbu miti. Egaa kanuma kana natti fakkaata haalli inni dhufuuf jechuudha. Isa kamtu immoo soba akka ta'u naaf hin galleen ijaan argeera. Yeroo isaa wal qirqirsanii taphatan argeera. Wantichi mana sireedha. Sirriidha riilee mana sireedha. Mana sireettidha. Isheen asitti walii galanii achitti walaa dhabanii dhimma isaaniitiin allaallatu wal dhabuun isaanii isheen achi geessee gara isheen jetteetti dhufuu fi dinnaani kan isheen akkasitti diraamaatti hojjettee baate jechuudha. Qullaa mana sireetti gattee ni baate. Innis immoo meebii kana dhokfachuufis jedhee ta'uu danda'a achi ga'anii dhimma koo osoo hin taane dhimma biraarratti soololuu danda'an obsee waan itti beekuun qabu waan nama reetaniiranis hin qabanii waan quba qabus hin qabu dursee immoo singitanii ni fuudhadhee ifa baasee natti meera isheen jaalladha naan jedheera ishee dhaabees immoo waan singitanii barbaada dhimma kee tarraan booda naan jedhee natti meera waan ta'eef anitti amaneera soba dhadhee fudhachuu hin danda'u maaliif dursee natti meera kan singitan jaalladha singitanii fuudhaa ani isheen agitu hin jiru ishee irraa adda ba'uu hin danda'u ishee irraa siquu hin danda'u naan jedhee natti meera waan ta'eef waan na amansiisuu hin qabu jechuudha dhimmi kanaan booda na soofsiisuu dhufu waanuma na amansiisuu hin qabu namni wayii jaalallee keessan ta'ee nama biraa nan jaalladheeni kanaan booda iddoo akka barbaadde ta'uu dandeessa isiniin jedhee itoo deebi'ees immoo namichi wajjin argitanii waan nama dhibu hin qabu jechuudha dursee afaaniin dubbateera natti meera akka barbaadde ta'uu dandeessa naan jedheera waan ta'eef soba isaa waan amanuun hin qabu kanaan booda natti meera kana hubachiiseera afaan isaarra dhageera mootii irraa adda baafadheera miiran isaa waliif qaban irraa kan hafee inni yoo afaanii baasee natti meera jechuudha
kana barra beekummoo budaa dhumti irrammoo deebisee karaanii deemee sun ta'uu fidinnaani obsiif jedheenidha deeni minni ittiin na sobuun jiraata dhee yaadoon akka kootte jechuudha. Ammas taanaan inni kan dhufuuf obsee dogoggoradhaan nan dogoggoree dhiifamaadha yoo guddate dhiifamaa walitti araaramnaa daa'ima keenyaadha silaa daa'imni kun rakkate daa'ima keenya guddifannaadha kan kana darbu naan hin jedhu dheemayyaadha. Egaa mootiin wanta jiru soba dhadhee na sobuu dhufa sobadha jedhee waan dhugaa na sobuu dhufa nan dhaggeeffadhaaf kanas ta'u sanas nan dhaggeeffadhaaf garuu haasaan isaa waan jijjiirama qabu natti fakkaatani waan kana sanadhee jijjiirama qabaa haasaan mootiin haasa'uu wedhee wanti ani eeguun jiru sarara dhugaan ani eeguun biraan jiru wanta ani jaan argedha wanta an dhaga'eedha deebisees immoo wanti nama natti dhufu wanta sobaa waan ta'eef waan jijjiirama fidu natti fakkaatu anaan irratti jechuudha. Yoo haasees kanuma haasawwan kanarra darbaa waan haasa'u natti fakkaatu eenyu waan tilmaamuu danda'udha haasaasa erga waan garaasa godhee balleessee kanaaf jedheenidha sababa dhiyeeffachuu hin dadhabu waan ta'eef wanta kanarraa adda haasaadhee yaadoon obseedhaan ni naafsisu immoo mana siree seenuun hin barbaachisu uffata walirraa baasuunis hin barbaachisu sireerra wal qirqissanii taphachuun hin barbaachisu kanaan dura safaanii baasee na gaafateera jechuudha obsee araarfachuuf yoo ta'e an dhimmata singitanitti hinaafee mootiitti deebi'uuf hin qabu jechuudha jechuun sireerra wal gangashuu maal jechuu hamma kana deemuu hin barbaachisu obsee naafsisuufis yoo ta'e jechuudha. An kanaan duras karaa irratti sinanii maal jechaa kanan ture sababa dhimma bira sababa biraa waan hin qabuufidha malee obsee inaafsisee karaa kanaa ofitti fidachuun waan sobaati. Ituma ta'es immoo mana siree waliin geessisu obsee inaafsisuuf taanaan mana siree waliin dhaqanii uffata walirraa baasuun sadarkaa amma kanaa wal ga'uun mana sireetti wal salphisanii ba'uun waan barbaachisu natti fakkaata. Jechuun an sababas ta'uu hin danda'u kanaaf. Silas taanaan yaani amala intala nam beeka dursee samma tokko sirriidhaan inaafsisuu dhaqanii achitti wal loluu danda'u garuu inni nan laallatu anaan jechuun nama reetaminitti kan dhaqanii anaaf yaadaniis natti fakkaatu kan dhaqanii an surumaayyuu durumaa dhaqanii achitti dhimma biraaf wal dhaban natti fakkaate malee na inaafsisuu dhaqanii achitti walitti jijjiiramanii waan biraa ta'an jedhee yaadne yaa gargar dhaqaniis immoo itti jijjiiramuu dandeessi sirriidhaan nan beeka malee isheen intalli saree akka isheen taate nan beeka dursumaa irraa citeetti meera na dhaga'uu hin dandeenye hiriyaa garaa kootii hiriyaa cili waan hundatti madduudha. Dhuguma mootii waan jaalalleessatti ni manni waa'ee eenyutti ni manni isheetti mata isheedha ticciitii isaa gollicciitii isaa kanaafuu nan garramu totti jijjiiramte jechuudha. Kanaan duras miira ishee ilaalee waan irraa hubatee hin qabu itoon itti muudhaa kana hunda keessas kan galee waan ta'eef obsee wanti laallatu tokko hin jiru wanti obseef jedhamee ta'e tokkos hin jiru jedhee yaadan akka kootti taanaan jechuudha. Jechuun waan na laallatee rakkoo keessa galeef hin qabu durumaa wal mari'atanii dhaqanii isaan warri icciitii walitti himatudha warra waan garaa walii walitti himatudha waan ta'eef isaan dhaqanii achi ga'anii sababa obsee dhaqanii achitti waltaa jijjiiraman iyyuuti malee anaan nan laallatu wantichi. Akkan talli kana gootan durumaa nan beekaa jechuudha. Jechuun amma tokkos ta'u irraa nan hubadha miira dubartiin dhiira wayitti argisiistu. Isheen immoo dursumaayyuu afaanii baasteetti dubbatteetti sin jaalladha mootii wajjin jiraachuun barbaadateetti. Ani gaafa dhaqee jalaa deebi'ee guyyaa biraa gaafadhu immoo ani akkasii walitti araaramtaniif malee mootiin jaalladhu jettee na sobdeetti. Singitan akkas jettee na sobaa turte sedheetti meera. Inni garuu kana hunda nu hubanne jechuudha. Ani shamara waan hin ta'eef miira shamarri keessa jirtu nan hubadha dee yaada. Kana hundas immoo kan isheen guddisa gooteetu walitti muuti. Wanta na laallatu hin qabu kanas ta'e sanas immoo obseef immoo waan isaan ta'anii qabanii waan isaan rakkatanii qabanii wanti sin rakkisuuf hin jiru kanaan booda dee yaada. Sababa koofis immoo waan balleessii nama maqaa dhahatanii jechuudha. Jechuun waan na laallatu hin qabu ofiisee isaan dhaxxanii jechuudha waan barbaaddan wal guutanii wal loltanii wal salphistanii maal wal taatanii dhimma obsee laallatu hin jiru jechuudha ammas taanaan. Ilaahi kanuma kana wanti jiru sila sooduu sinitti dheeressee noof kalchaanidha. Amma mootiin dhufutti dheetanii kaamman kaameraa cufee taa'ee guni waanuma ta'e wayii amma keessa koo jiru waan nu baddee dubbaadha dheetanii waan keessa koo waan natti fakkaate maybe percentii ta'e wayii dhugaadha ta'a jechuun namni amanuu abaatu ani garuu percentii dhibba wanti nan itti amanee waan amma yoona haasa'e kanaa jechuudha wanti keessa kootti jiru wanti nan tilmaamee kanaan dura sordofaa ture irra ga'e irraa kan ka'e waanuma nama haasa'e kanaa jechuudha jijjiiramni biraan jiru waan keessa koo jiru haasaadheen ammas ammanni dhufutti silas kaameraa cufee taa'uun kun oolu waan ta'eef ammanni dhufutti irraa haasaadheeni gaafa inni dhufe immoo waan inni jedhu wajjin nageenya yaa tilmaamni koo shakkiin koo warruma nama haasaa turedha kanarra immoo darbadee yaadu egaa waan inni jedhu immoo gaafa inni dhufu kan laallu ta'a jechuudha yeroo inni dhufu kaameraa banee walitti deemina ammasti nagaan tura nagaa dafaati nagaa ture kun akkamati fayyaa shamsiin kasii deebi'ee ay kolfina silas maal godha deema
Maal godhu akkamati garuu nagumaati Jira guna galata isaa. fayyuma keeti Fayyaa. jiruun akkam Jiruun shaggitoodha nama jiraan. silas gaasa'uudhaaf afaan hin qabnu yoo nu fayyamtu ta'e naasuuf na rakkoo qabu yoo nu fayyamtu ta'e dhanniyyuu Haasa'u. Haasa'uun illee rakkoo hin qabu. Haasa'uun illee rakkoo hin qabu. Maaltu akka haasa'amu yaa tilmaamuun nan dhiyoo deemudha. Tilmaamsi hin dhibu otoo hin tilmaaminuu beektee of seenii kana siin jechuun barbaadu. Egaa wanti ta'e ta'eera wanta argites argiteettaatis yoo xiqqaate wanti sun obsee wajjin araarama jedhee kan raawwadhu naaf hubatta jedheen abdii qaba. Egaa maal jechuun danda'u ayyee dogoggorri uumameera garuu obsee dhugaa dubbachuudhaaf maal jechuun danda'u yoo na dhaggeeffachuu fayyadamtuu taate daqiiquma muraasaaf illee ani waan sana hunda kan irraa wadheef si wajjin araarama jedheen yaadee wanti sun ta'e garuu dubbiin gara kiyyatti garagale waan ta'eef sin miidhe ton ta'in ofii kootiif miidhame tokko kanatti akkana hubattuun barbaada. Kan kanarraa fi maal jechuun barbaadu yeroo darbellee sadhumaa gaala sarartee natti hin teettaa kana booda maqaa kun hin naan jetteetta garuu akka maaltu jira seete beektaa obsee jechuun abdii kutachuun dadhabee sirra abdii kutachuu dadhabee kun karaa ani karoorfadheef boolla na buuse waan ta'eef amma immoo waakkachuun ta'in malee obsee jechuun baay'ee miidhameera. Kun argitee waan na mudate waan ta'eef haala obsee uumaa naan hin jedhin akka maasiftuun barbaadu waa'ee isin bitan isa kanatti kaasituun barbaadu obsee yoo keessi feeyyama ta'e akka obsee uumaa lafarraan harkisiin na wajjin jiraatu natti araarame obsee. Sila sanin jedhan gabuutiin dheera. Jechuun waa'ee isin gitaan isin kaasanii ta'uumaas nyaanni jedhee Ay waa'ee sanaa gaasuutu waan hin barbaanneef jechuun amma wanti dhalatu hin jiru beektaa yoo haasofnes yoo haasa'uu baannes wanti uumamu hin jiru wanti ta'e ta'eera miti garuu wanta ta'e kan ammoo garamitti akka furmaatatti godhu na dhibe. Kanaafuu sittan araaramadhee waan kana godheera isin gitaan dubbii garagalchitee waan hin taane haasoftee ofii ani barnooti badii isin balleessitaniif sasananii maqaan dhooftanii bira kanneen sababa ta'u. Mataa si dhoofne irra dhiifama jechuun. Sababa koo maal gocha mana siree deemfatti sababa koo maal gochise mana siree deemfatti. Ay dogoggora inni bakka sin araarfadha. Dogoggora ta'uu isaa akkoo dursitee yaaduu qabda mati. Dogoggora ma yaade jalqabuma dogoggora sun immoo kan isa caalu naa dhalu malee wanti si dogoggoruma durayyuu. Obse. Kanaafuu maal godhettamu ta'u. Amma bakka obse uma bakka ma ciqiqee biraan barbaadu amma wanta balleesse hundaaf dhiifama godhiitii na wajjin jiraatu obse. Kun fudhattee galtamne? Si fudhadhee galuu miti eeyyama keetii yoo ta'e malee mana si fudhadhee gala. Jaarsummaa sitti argadheetan warra keetiin si fuudhu. Obse. Amma koo arrasiin ta'u yoon jedhee koo hidhattee baroo. Obse araarfachuu fedhe akkati waa balleessituu shakku bara namooti. Ay kana booda waan balleessu obse. Yoo natti araaramte moo natti araaramuu baatu? Natti araaramuu dhiistee ati badii ana irra barbaaddaa obse. Natti araaramina wajjin jiraatu. Ayyee na sirreessi ta'ii na sirreessuu danda'a kana booda. Kun yeroo darbe sitti mimmooti. Waan ta'in yeroo darbe sitti mimma sirra deebistee balleessitee mootii bilchina siyaafaati nama abbaa manaa ta'uu hin dandeenye reesti men ture. Garuu ati bilchaattee mana argisiisuu qabdu dhattee ammas curumaa dheedhii taatee waan hin taane hojjettee balleessitee na eegdu. Ay na arrabsiisa maa miti obse maa jechuun danda'u garuu akka obse akka kana booda waan hunduu naa galeera obse maa gochuu hin dandeenye waan ta'in siin galle mooti naa galeera hin jedhe yeroo darbis naa galeera hubadheeraan kanaan booda nama akkasii ta'e natti himaa turte. Hin hubanne siin galle ammayyuu ati. Siin galu si jammar moosi. Ishee obse akkam gochuun qabati. Obse akkam godhus. Akkam godhi siin jedhu. Dhaqee siin bitaa wajjin ciisiin jedhu ishee fuudhi jedhu fuudhi. Nan fuudha naan jette barneen gadda dhufte. Afaan keetiin natti hin beektan mootii waan amma gootu. Kanaan booda ndamtiin barbaadu iyyuuti siin bitanii fuudha ishee wajjin jiraadha maal ofii kee dhuftee natti hin ta'e taasifte itti waan gootu. Badii balleessitu kan akka ani badii dheedeen fudhadhu waan akkatti karoorsitee sii ta'uu didee wayitti yaada malee jechuudha. Akka waan ati anaan araarfachuu feetee waa balleesseetti yaadu. Fudhadhuutu danda'e. Siin bitanii fuudhaa kanaan booda isin barbaadu jireenya koo keessaa itti nan barbaachistu naan jechuudha. Ishee tole akkam ta'u ishee obse. Akkam ta'u maanni mootummaan si qaba. Silaa siin galuuti hin bartu bar. Ati afaan kee keessa dhiifama waa balleessi fiigee kootutti dhiifama naan jedhe fiigeeti. Maal gammas wajjin jiraachaa jiru otoo si wajjin jiraatan dhiifama siin jedhee bar. Ikko gaafa na wajjin jiraatu badiin dhiistan jedhe hin dagatta. Harki maal ta'u hin jedhee bar maal ta'u. Affanni siin jedhee mooti maal na galcheena. Maal kana affanni sababni hoo? Silaa hin bartu maal si godhare.
Bartu baate beektu waan barattu badii kee ammas waan fooyyessa waan sirreessa akkasumtee asiin achiin hin gale sababa badii hojiin kee. Isheen maalaa ta'ure indoo na dhiisi ji'uma jireenya koo keessaa bahi mee mootii. Naman taa'e xiqqoo isheen boqodda sammuun kun afaa boqonnaa. Amma yoomitti daa'ima taanaa? Moo sababa biraanaa dhiyeessitu qabda ammas waan naan jettu qabda. Amma wanti jiru hin qabu. Kanaafuu waan naan jettu qabdu taanaan na dhiisi bakka mootii. Waliin hin jiraadha waan ta'eef hin jiraadha waan ta'eef hin jiru. Na dhiisi nan boqoddaa nan jiraadha na dhiisi jireenya koon jiraadha. Ishi kumsi dhiisos. Kumsi dhiisu. Amma inni dhiiste tamni maal ni dhiisu? Qalbiin kee yaadni kee kana wajjin hin jiru afaaniin malee duras. Siif jedheen akkas godhee siif jedheen akkas ta'ee obseef jedheen akkas ta'ee kan afaan kee keessaa bahu. Kanaafuu ammas mootii waan asiin jedhuun qabu waan asitti himuun qabu ammas waan ati irratti himuudhuuf tokko nan beekaman durse yaada kee nan beekamooti keessa sirriitti ati beeka barsiitiin bareechee. Kanaafuu waan naan jettu siin qabdu dhiifa mana gaafatti akkatti dhuftes nan beeka akka wajjin araaramuun naan jechuu dhuftes nan beeka hunda isaa tilmaameera. Wantichi hundi isaa dhugaadha. Kanaafuu waan naan jettu siin qabdu waan jijjiiramtu siin qabdu waan ta'eef ati jireenya koo keessatti naa bahii nan boqodha ka'iitii na biraa deemu. Ka'iitii na biraa deemu mootii. Amma mallee taatu nan boqodha. Untuk furmaan hin jiru jechuudha. Furmaata dhaqiitii furmaata barbaaduudha miti hojiin kee furmaata fiddeeti kunoo amma nu boqochiistee waan hunda gaarii goote miti jira. Bakka dhaqii furmaatas barbaadde dhaan irraa deemu garuu mootii. Ta'uu danda'u waan deemuu baadha. Mootii ka'ina biraa deemu siin jechaa jira bara. Mootii ka'ina biraa deemu. Kanaafuu waan naan jettu qabdu miti waan natti himtu hin qabdu. Qaaba malee waan sitti. Dhugaan sirraa dhaga'uun biraa hin qabu waan hin ta'eef ka'iitii na biraa deemu. Mootii ka'ina biraa deemu siin jechaa jira bara. Ka'ina biraa deemu mootii. Mootis tanaasaa jira bara. Ikkoo ka'iitii na biraa deemu. Untuk waan caalin tumtuu wajjin haasa'uu Ikkoo waan natti himtu siin qabdu fedhuma isa wajjin haasa'uu siin qabu ka'ina biraa deemu. Waan natti haasoftu hin qabdu waan naasa'e waan ala. Ka'i. Jijjiirama dha sayyuu.